Ashamaar kafuunee kabajamtootaaf dhaggeeffattoota maatii walabummaa Pirees. Erga jaalmarroon imala Araat Kiiloo malee imala marii kamirra hin jirru jedhanii booda ajajaan raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa waraana lafoo kaaba naannoo Tigraay fi Eertiraatti seenuun dura WBO waliin kallattiinis kallattiin mari'achuu qabna. Kun ammoo murtoo hadhooftuu biyya balaarraa oolchuuf murtii fudhachuu qabnudha jedhanii marii masaraa olaanaatti qondaaltota mootummaa olaanoon taasisan irratti hoogganaa basaasa raayyaa ittisa biyyaa kan ta'an Jeneraal Geetaachoo Guddinaa kan kanaan dura marii marsaa lammaffaa irratti jaalmarroo waliin minjaala irratti mari'achaa turan murtoo hadhaawaa kana fudhachuun biyya keenyaafidha jedhan. Fiild Maarshaalicha akka deeggaranis himan waraana TPLF fi Eertiraan dura WBO wajjin araara buusuun barbaachisaa ta'uu dubbachuu isaanii himanii yeroo kana ministeerri muummee Abiy Ahimad warri nu ganuu yaaddan mataa keessaniifis ta'e biyya keessaniifis murtoo hamaa ofirratti fudhachuu keessan hin dagatinaallee jedhanii jedhame. Keessoo Fiild Maarshaalicha hanga hoogganaa waraanaa hedduu biratti dhimmi waraana Oromiyaadhaan marcuma marii malee falan argatu jedhanii dubbachuun isaanii dhagahamaa jira. Waggoota darbe keessallee humni waraana raayyaa ittisa biyyaa 400 ol ta'u waraana Oromiyaa keessatti bobbaafamuu gabaafamaa jira. Kanuma irratti hundaa'uun illee ministeerri muummee Abiy waraanni Wallaggaatti taasifame kan Tigraayin hin caalle jechuun jabeenyaaf hammeenyi waraanicha qaqqabsiisee ibsuun isaanii ni yaadatama. Riphee lolaan Oromiyaadhaan meeshaalee nurraa funaannachuurra darbee gama kutaalee waraanaa gurguddaa ijaarrachuutti illee deemaa jiran dubbii Fiild Maarshaalichi akkasumallee Jeneraal Geetaachoo Guddinaa waraana keenya ijoollee bosonaa loluu caalaa ofirraa qolachuutti seenee jira jedhan. Jaalmarroon kana dura imala gara Finfinnee jedhu dhaabuu dhiisuunsaa akkasumas amma gara maasaraatti dhaadannoo jedhu dhageessisuunsaa rifuu guddaallee uumeera. Odeessa kabirootiin hiriirri tumsa haqa Oromoo jedhu biyya UK magaalaa London keessatti adeemsifamu koree qindeessituu hiriirichaa keessaa tokko kan ta'an Dr. Gaazaw ibsallee kennan. Kaayyoon hiriira kanaa dhiittaa mirga namoomaaf ajjechaa Itoophiyaa keessatti uummata Oromoo irratti raawwatu akkasumas weerara daangaa Oromiyaa akka dhaabbatuu fi hawaasa addunyaa irraa xiyyeeffannaa akka argatuuf jedhan. Weerara daangaa Oromiyaa irratti raawwatamaa jiruun humnoonni finxaaleeyyii faannoo lixa Oromiyaaf giddu galeessa keessatti ajjechaa jumlaa uummata Oromoo irratti raawwachaa jiraachuu isaanii hiriira kanaan balaaleffachuu ibsanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa dirqamaan daa'imman adda waraanaatti bobbaasuu akka dhaabu, ajjechaan Oromoo irraa akka dhaabbatu, haleellaan koorniyaa akka dhaabbatuu fi waraanni Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru akka dhaabbatu jechuun gaafatanii jiru. Hiriira kana irratti Haqni Hacaaluu Hundeessaa fi Battee Urgeessaaf miidhamtoota hunda akka ba'u, hidhattoonni siyaasaa Itoophiyaa keessatti hidhaman akka hiikaman, biyyattii keessatti yakkamtoonni yakka raawwatan mana murtii idil addunyaatti akka dhiyaataniif dhiibbaan akka taasifamu gaafatanii jiraachuu ibsan. Akkasumallee faannoon Oromiyaa keessaa akka bahu hiriirtonni gaafatanii jiru. Hiriira kanaan weerara mootummaan naannoo Somaalee Oromiyaa irratti taasisaa jiru akka mormanis himan. Magaalaan Dirree Dhawaa seenaanis seeraanis lafaanis baay'inaan bataaniis kan Oromootillee jedhan mootummaan UK fi dhaabbanni maallaqa idil addunyaa deeggarsa mootummaa Itoophiyaaf taasisu akka dhaaban gaafatan. Hiriira kana irratti dhiittaan mootummaa Itoophiyaa uummata irratti raawwataa jiru xalayyaan waajjira ministeera muummee UK beeksisuu isaanii ibsanii jiru.